Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hundi keessanuu faamilii billaachaa hedduu galatoomaa. Daabaa akkana fakkaatu idaa wal qabsiistanii ilaa mana kiyyaa surprise na godhuu keessaniif an jecha isin. Ani hin fedhu, akkas hin jaaladhu. Akka dhiira deeraa keessas, waa hunda keessas, san keessas akkasii miti. Abbaan mana kiyya kabajaa qaba, nama kabajamaadha. Hin kabajaani sini galee, bikka barbaachisaa ta'etti inni nu hin dhufa sini galee. Ani na ajajuun ofii ifa ajaja jechuudha. Na ajaja malee ani isaan ajaju. Ani isaan ajaju, isaan na ajaja malee. Gabbaachuu warri ajajan nurraa dhaabbadhaan, warra ajajuu miti, warra ajajamu malee. Hoo gudii bar. Lola addunyaa sadaffaa arkitee hin agarre. Hin agarre an. Arrafuun ture, hin agarre guys. Wanta akkan agarre ni dhagee, ni isin dhageenye, ni isin dhageenyan. Guyyaan nagaa hedduudha, obboleessa kiyya. Maaloo yaadamee natti cimee. Natti cimee jee bara akka qabatee ana beekadha, anaa fi wallee kan jiru. Natti cime, isiin afaan hin beektu jatti gisee isiin akkana itti bara alagan balagan binjeenii. Way egaa ibsaa. Akwish. Cattiin akka kee bareedu baattullee yaa qooncoodha beektaa. Kana doktorummaa koo irratti namni natti dhufnaan hin dhiisu. Stress ijoollee biyya Arabaa, cinqii adda addaa, cinqii keessa waa hunda dhaga'uudhaaf an qophiidha. Maaliif? An jabduun talaati. Bakka jabaadhee waa hunda bira tareera. Si galee, waa hunda bira tareera. Atuun laalu jaalallee koo kun muwaazeen koo ay Clorox giziyaatti faaxee jettee na arrabstu. Cloroxiin sun biqaatiidha bar. Walla Cloroxiin sun seenaa guddaa qaba. Ay emmi koo. Situ qama'uu mana kiyya dhufe malee ana mana kan kee dhufe beekaan. Rabbi jedhii mana kiyya kootu, haadha keekii qopheesse. Haadha faate ebelullee akkasitti hafe, xiiqiidha, illiqiidha, mana kiyya kootu, ebelu waan akkasii narra hojjete, ebelu akkas na godhe, ebelu maalii na godhe, ebelu akkasii yoo na godhe, ebelu akkas na ta'e, mana kiyya kootu, haadha faate. Wallaahi. Marqaati kalee marqitee distii keessa bulee nyaachuuf moo? Marqaati akkasitti jedhaa marqitu san nyaachuuf moo? Asirraa dhadhatu asirraa gadi si coba, dhadhaa hoolaa dibattee batata, dhadhaa hoolaa dibatte. Argitanii akkatti fiigdu. Argitanii? Baaqitti sodaattu koo gabbayi. Maal sodaachuu? Du'a nan sodaadha yaa. Itillee irra sirraa baati bar lubbuun. Itillee irratti lubbuun sirraa baati bar. Itillee irratti lubbuu namarraa baatu maa sodaattu? Hundi akkamittiin sodaadhu? Ha! Booda du'ee qabrii keessa galee. Gaafa dhalatte duute bar. Wallaahi du'a nan sodaadha. Atuun hin heerumiin, atuun hin dhalin, du'uu koo irraa hundi akkamittiin sodaadhu? Ha! Ani bar wannin fiigeef silaan fiigu gizeen taa'ee yaadu, wallaahi haadha faaxee harka galee hin hafu jechuun yaadee takkaffaa du'an sodaadha. Wanta sirrii goote yaa, waan live irratti jette sana, takka live irratti jette sana ima goote, du'uun barbaadu jette, akkuma san. Akkana naan jedhanii commentii dhufanii, sodaattu hubatee haa sodaattu jennaan, Oromoo waan du'uun barbaadu hin jedheen. Poolisiin dhaabbatee jira ban. Beekaa eenyuun itti erga ምንድን ነው? Beekaan hin jiru, hundi isaaniitu jiru, warri famousootaa miti, dubbatanii fixuu danda'u bar. Waan kana dubbatanii fixuu danda'u, waan kana isii dhorkuu ni danda'an. Indee beekaan kana caalaa maal jarri waan beekanuu beekaa ta'aniif asirra taa'arumti. Indee narraan dhorkanuu, narraan qabanuu, hanga siin poolisii fiddee dhuftutti maaliif eegu? Hanga irratti maaliif callisan? Isiinoo maaliif hanga har'a mana koo dirasii dhufte? Iidiin itti callisa jetteeti miti, iidiitti gammachuu sii dhaamsa. Gammachuu wayii hin jirtu iidiin biyya ormaatti. Haadha abbaa malee gammachuu wayii hin jirtu, zum jennee dhuma uffannee dibannee qafoon nu deema malee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota haadha Jaafar, akkam nagaa fayya gaarii jirtanii? Nagumaa nagaa keessanii? Haatee duutee maa baga sirraa duutee naa dhabde jennaanini, waa galtee miti, baga sirraa duute jedheen jedhan namichi. Asuma wanti jechuu barbaade, iida baga isiniin ga'e hin jenne, amman isiniin jedha, baga iida isiniin ga'e, bagatti geessanii, warra baranaa ka bara hedduu rabbiin isin haa godhu. Sumaan immootu maakii, congratulation. Baga gammaddee faamilii billaachaa. Faamilii billaachaa imama gaafatan maqaa. Faamilii billaachaa immoo baga surprise bareedaa kana isaayisii gootanii dhugaa faamilii bareeda qabdi. Faamilii akkasiin illee haa hiru jettee faati faaxillee maqaa itti moggaafadha. Faamilii kiyyatti maqaa moggaafachuu qaba jettee haadha faaxee injiinaaf fadhiisi maal jechuudha. Akkasanii wala maashaallah tabaarakallaa das nama jedha namatti tolanii. Rabbi waliin isaan haa bulchu. Asumaan immoo ibsi ishaan deemuu edha jedhan maakii bira. Way gudiisii gaafa inni deemee. Wayitti gurraachoftii miree duniyaan tun guutuun walaa rabbi si haa dandeessisu. Yikabdaan. Amma isaan guyyaa takkatti addaan ba'uuni nu ulfaata maaliif jennaan nu jaarsa keennan addaan baanee dhandhamnee arginee jirra waan ta'eef gubaasa si haa dandeessisu kaamaa kishaa. Yaasilish waan biraa maal sin jenna rabbi si haa dandeessisu malee. Aksan obboleewwan kiyyaa lola addunyaa sadaffaa. Lola addunyaa sadaffaa haadha faaxennaa inda faatiyaa eebalaan buute. Ani baga tiktookii hin qabaatin garuu takka takka osoo tiktookii qabaadhe maaliif jennaan oduun akkanaa nan taru ture. Waan tiktookii hin qabneef oduun hundumtuu na darbiti jecha hundumtuu ima na darbiti. Haa ta'u garuu odulleen na darbitu maashaallah tabaarakallaa irraa jedheeni. Wallahi viidiyoo isaanii kan ijoollee mummurtee fiddu argee FB irratti kolfe. Akkasanii garuu jarri kuni warri feemasootaa kuni dhugaa wal lola immoo biraankii nurra dalagan. Almuham das nama jedha. Yoo dhugaa taate haadha faaxishaa bannaatiif dhiisii fi inni isisin siin jenna. Yoo immoo dhugaan ta'in rakkoon qabu. Akkas obboleewwan kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii fayyaadhaa baga nagaa taatanii. Wallaahi iidin biyya ormaatti hanga feetan iidessitanii hanga feetan namatti toluu bakka feetan deemtaniyyuu waan feetan hojjetaniyyuu iidan fakkaatu. Ani garuu gara kiyyaa wallaahi iida naan fakkaatu. Maal jennaanini iida jechuun kama biyya ofiititti baasan santu iida. Iida jechuun kan maatii ofii biratti baasanitu iida. Kan biyya ambaa maal iida jedhamee iida jenna jechaadha. Iiddi biyya ambaa ani wallaa maadre hamma fedhe natti toleeyyuu duraanuu jecha har'aa miti duraanuu yeroo ijaazaa deemu faamilii kiyya bira obboleewwan abbaa kiyyaa bira jira yoo deemu obboleewwan abbaa kiyyaa afuritu jira mana afranuu tokko tokkoon deemee irra deemee ka tokko kama bira taa'uyyuu gaafa iidaa achuma jira gaafa borumtaa iidaa kan kaanitti dhaqaa kaan borumtaa kan kaanitti dhaqaa jecha tokko tokkoon kan tokko kan biruma taa'u kan tokko mootu bira dhaqa ziyaaraa jechaadha. Sunuu hagas hundaa miti. Wallahi hamma feete faamilii kee wajjin iyyuu jiraattu hagas hundaa miti. Keessattuu dubartiin tokko yoo bultii ijaarrattee mana ofii qabaattee ilmaan ofii qabaattee iiddii ka iida fakkaatu manuma isiititti yoo immoo bultiin horatinii bultiin qabaatinii manuma haadha abbaa isiititti haadha abbaa isii biratti santu iida fakkaata jecha. Walaa hatta viidiyoo waraabuun na dabbare maaliif jennaan kana wajjin iida waggaa meeqati iida waggaa 4 kalaas asumatti mana arabaatitti takka odoo guruun deemin baase ikabdaan ni ulfaataan yoo laalu ijoolleen waggaa hedduu anama waggaa 4 walaa waggaa 40 natti ta'e ijoolleen waggaa hedduu kana caalaa mana arabaatitti baaste hoo akkamii jedha. An biyya galee iida tokko maatii kiyya waliin hin baase yaani abbaa warraa kiyya waliin hin baase iida bareedaa ture. Iida hatta yeroo maatii kiyya bira jiru ijoollummaa sanii alatti sanii olitti iida gammachuu qabu garuu iiddi biyya ambaa kuni wallaa hanguma fedhe yoo ta'e gammachuu homaatu siif hin qabu. Hamma feete uffattus inshaallah uffata warqiitu uffadhu waan barbaadde uffadhu waan bareedaa uffadhu iida huccuu namni hin bitanne hin jiru keessattuu biyya ambaa dhiisii biyya keenyattu waan feete uffadhu waan feete godhi garuu wallaahi iidin kama biyyaattu caala. Iida jechuun biyyumatti afi kalaas. Uma fedhe yoo ta'eyyuu iida ka jedhamu iiddi biyyatti hafe fira kee wajjin faamilii kee wajjin aanaa ahlii kee wajjin gammachuun dabarsitee gammaddee fira deemtee dubbiftee wallaahi alhamdulillah ala kulli haal homaa gochuun hin danda'amu. Sababnis akka Cabanii tokkolanii jedhanii haga jala taruu hurri gaaddisa jedhanii, yoo Rabbi umrii nu dheerisee nu jiraachise biyya keenyatti mana keenya keessatti iidanii iideffannaa. Yoo immoo carraan sun hin argamini, akka tasaa addunyaarrallee deemuun ni jira waan ta'eef, addunyaarrallee deemanii homaa gochuun hin danda'amu. Alhamdulillah jechuu alaa kulla haal. Asumaan immoo Jidda kun naannoo keenya Jidda yoo yeroo iidaa jecha wanni das nama jedhu, biyya Suudii kana yeroo iidaa suuqiin guddaanis xiqqaanis cufaadha akka argitan kanatti. Suuqii deema jedhee manaa ba'ee suuqima takka banaa dhabe. Wallaahi suuqii marabbaatu warra hiyyeessa suuqii xixiqqoo sana malee suuqii gugurdaa ka jedhame hundumti isaa cufaadha. Hundumti isaa cufaadha akkasitti jechaadha. Suuqiin banaa hin jiru. Jidda keessatti an biyya biraan beeku, yoo Jidda jiraadha. Amma Jidda keessatti suuqii banaa tokkichaan argitanii, ani naannoo keenya naannoo Hamdaaniyaa jedhama. Suuqii takkatti banaan hin jiru. Mana nyaataa sanuu takka takka, mana nyaataa, faarmaasii, waan akkasii namnu ala keessa gasuun hin jiru. Yaani bakka iida isaan akka biyya isaaniitti iida sirrimatti iideffatan. Garuu nu waa biyya keenya jirraare. Biyya keenya hin jirru, mana keenya hin jirru. Akkuma iida isinutti iidessina kaa. Alhamdulillah alaa kulli haal. Akkasiniin jedha obboleewwan kiyya. Kuni guyyaa iidaa osoo hin taane guyyaa borumtaa isaati. Guyyaa borumtaa isaa akka tasaa dura dursinee malaayii deemna jennee deemnee malaayiin hin jirtu, cufaadha. Lammataa mootuu suuqa deemna jennee suuqillee deemnee cufaadha. Yaani suuqii basiixa baqa xixiqqoo malee suuqiin gurguddaan silaa ka rabba'u hin jiru. Akkasiin jedha. Kun immoo safar kenna. Kanaaf safar kennaa miti qofa. Garuu kun yoo suuqirraa galu karaadha jechaadha. Kararra. Akkas obboleewwan kiyyaa, akkan fakkaataa jiruun biyya Oromaa maal jiru taatee, rakkomatu giddimatu biyyaan baa nama teessisa malee. Ante jigee bas jala kufe nama teessisa malee jiruun jedhamtu. Garuu alhamdulillah homaa gochuun hin danda'amu ka, dirqamatu nama teessisa waan ta'eef dirqiidhaan hin taa'anii, jaalatanii osoo hin taane, osoo hin jaalatinuu hin taa'anii isiniin jedha. Akkana inshaallah nama biyya ofiitti galee jiruu bareedduu jiraatee faamilii ofii wajjin, warra ofii wajjin akka gaarii jiraatu haa godhu. Baay'izawwan alhamdulillah Jaafarii kiyya nin qaba. Waan dhabe takka hin qabu. Warri of biraa homaa hin qabne iyyuu garaa nama nyaatanii. Ani alhamdulillah Jaafin kiyyaa bikafaanyim ምንም ብል na bira jira, na kolfisiisa, na haasofsiisa. Warri immoo akkana ilmoo hin qabne of bira, ka jaarsa hin qabne, kan maatii ofii hin qabne akkam akka ta'u hin beeku. Ani hamma tokko wayyaa qaba. Hamma tokko isaanirra wayyaa qaba. Maaliif jennaan, yoon irra baree hojii geessee gola kiyya dhufu, alhamdulillah nama naas naanna'u qaba. Nama laalee itti gammadu baqa keessa kiyya. Dadhabbii hanga fedhe dalagee haa dadhabu. Wallaahi haga fedhe dalagee haa dadhabu. Baqa yoo alaa ol seenee isa argu dadhabbiin hundi narraa gala jechaadha. Dadhabbilleen, aarrillee, yaannillee narraa gala. Alhamdulillah. Rabbiin galanni haa ga'u kan ilmoo naa kenne, galata Rabbii kiyyaa. Amma kaa'uma fedhes taatu ilmoon ofii oma ofiiti. Akkasii warri ijoollee, warri ilmoo hin qabne, warri akkanumatti teettan, please heerumaatii ilmoo argadhaa. Warri heerumtanii ilmoo qabdan immootu bareedaa. Maaliif jennaan, mee warri ilmoo hin qabne kun waggaa dheeraa biyyan baateen an duraan akkas jedha. Rabbiin erginii osoo an du'e duniyaan kiyya eenyutti hafti? Eenyuun naa nyaata? Yani erga ilmoo hin qabaanne, ani baramma yoo an irraa du'e duniyaan kiyya ilmoo kiyyatti naa hafti jecha. Wallaahi yoo an jiraadhe silaa anu jiraadhe hin nyaadha waan dalagadhe. Yoo an hin jiraatin eenyu kiyyatu naa nyaata yoo ilmoon kiyya hin nyaatin? Kanaafuu warri ilmoo hin qabne, please, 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 heerumaa ilmoo godhadhaa isiniin jedha. Warri ilmoo qabdan immootu baga qabaattanii, Rabbi umurii isinii haa dheeressu. Akkas amma safara keenya bira jirru, amma xiqqoo booda mana keenya bira geenna. I am hungry tokko deemuuf deemne, I am hungry hin jiru, cufaadha. I am hungry jechuun nyaanni achi keessa hin jira, taphni achi keessa hin jira. Silaa achumatti yaafee malaayee tapsiisaa. Anillee waa ajajadhee nyaadha ka inda haftaam andaandee yaadargaal jenne. Gadi baanee yoo gadi baanu kuni hundi cufaadha huno. Wala shay banaan hin jiru, ifama isaa kanatu bilic jedha malee. Wala alhamdulillah, hunduu cufaadha. Akkasii inshaallah. Wallahi iida baranaa kana aslan si jammaranumaa natti fakkaani baqa baradheeyyu. Durumallee waan kana uffadheef galuu edamaan maal akkas jedhe waan yoonni jedheef hedduu xiyyeeffannaa ittiin kennine. Gazaan galgala guyyaa iidaa rafaa oolanii I am hungry kana huno iddoon laaban jiru ta'e kalas. Galgala guyyaa rafaa oolanii warri guutuun, ani immoo guyyaa rafaan oolle xiqqoo waan na dabbareef, ani immoo wallaahi guyyaa iidaa hirribni nan qabu, maaliif akka ta'e hin beekani. Akkasumatti taa'ee namallee ittiin bilbiluu bas, akkasumatti taa'a bakka. Uffata bareedaa diddiradhee, mataa kiyya sirreeffadhee, maal jedhee bakka waan qabu waan babbareedaa, warqii soo qabaadhe warqii qabu hunda uffadhe, uffata hojii hojjedhuun osoo hin taane uffata bareedaa uffadhe, yoo gadi ba'u sharshaf salaatatiin gadi baya uffadhee taa'a guyyaa iidaa malee. Isaan rafan immoo isaan maashaallah tabaarakallah, guyyaa iidaa erga iida salaatanii geessanii hanga salaanni zuurii ga'u hin rafanii. Zuuriin salaatanii ka barbaade ka'een salaata, kan gar salaannillee garuu namichi ittiin dhiisu, ijoolleen marruu namitti illee ka'anii salaatanii, zuurii yoo salaatan asriin salaatanii bakka magriiba asrii gaddeebi'anii rafanii, zuurii gaddeebi'anii magriiba kalaas hunduu lafaa ka'an, namni rafu tokko hin jiru magriiba. Achi magriiba booda uffatanii uffata babbareedanii deeman manaadha namittiiti. Innaan illee magriiba booda akkasitti waliin uffadhee bareedee akkatti miidhagee manaadha namitti deeme. Achi hojjettootiin hin jirti. Hojjettuun tokko Sumaaleedha. Hojjettuun tokko Filipiiniidha argadhe bakka. Achi booda baay'ee hojjettu wajjillee baay'ee hin teenne illee, ani burcuqqoos akkas hin dhiine fi sababnis jaafee eega waan ta'eef kan jaafeen ol hin jira. Bakka Arab wajjin taa'ee buna dhugee, Arab wajjin kaa isaan nama kabajanii, hojjettullee yoo taatu beekta, yoo manaa gadi baate, mana kanaa gadi baate hin kabajamta. Haadhallee waan ta'eef ilmoo isaan harkaa qabus isaan wajji taa'ee xiqqoo buna dhugee haasofne, shaayii dhuyine, raata jennaan aayyan raata Jaafar wajji nyaadha jedheeni bakka. Akkas isiniin jedha ka, alhamdulillah. Akkasitti dabarsine iida hajjii kan barana. Iida ramadaanaa immoo aayyoo tiyyallee na jalaa dhukkuba ture. Akka iida ramadaanaa na dabbare hin jiru. Iida ramadaanaa, laa hawla walaa quwwata illaa billah. Wallaahi namatti dubbatuun na jibbisiisee, manaa bahuun na jibbisiisee, salaata iidaayyuu hin salaanne iida ramadaanaa. Dhiqannee diddibannee abbaa jaafee janajjannee xiqqoo achi booda baqa taa'atuma oole, namatti sin dubbannee hin rafee, si gaafsanii hin rafe na fakkaate. Maaliif jennaan aayyoo tiyya waan baay'ee na jalaa dhukkubuuf baqa gammachuu homaatu hin qabu iida ramadaana. Alhamdulillah, iida hajji immoo yaanii gammachuu daangaa darbesi miti, gadda baay'illee miti, basin jiraa miire akkuma nama kamittu jecha iidessine. Ayii, yoo rabbi nu ganaan nu gadhiise iida dhufu malee biyya malee nun iidachiin, wallaahi iida biyya ambaa በጣም ያሳዝናል። Fakkeenyaaf ani ishee hagana daa'imni kiyya in jira, ijoollee xalaba dhufte, ijoollee araba malee homaan argine, wallaa ofirra dhaabee yoo isaan laalu garaa na nyaatan. Maaliif jennaaniin wanni tokko ni ulfaata, osoo fakkeenyaaf jecha osoo fakkeenyaaf haadha abbaa isaaniiyyuu dhabuu baatanii hiriyoota ofii wajjinuu namni gadi ba'ee bakka hin jiraa mire qilleensa fudhate bareeda, garuu isaan yaani wallahi kabdaal maadrii kabdaal, an garuu garaa na nyaatan, wallahi anuu garaa of nyaadha, namni illee garaa na nyaate akkasanii wallahi iidin biyyumatti hafe. Yaa rabbii kiyya, Faatiyaa fi haati Faaxee dhukkee walirraa kaasanii osoo guyyaa iidaa bakka akkasii san argee anillee dhaqee ilaalee acabacaba, garuu argu ka eessatti arga? Lola addunyaa sadaffaa maakinuun argine, ani rafe jette, hin rafeen argine jette. Ani immoo. Immoo tiktookiin qabu waan akkas akkasii kanan argu, waan baalageen argu, waan arrabsaan argu. Akkas warri tiktookii qaban achi jala taa'anii acabacabaa fi taaptaap godhaa fi bulan. Isaan wal ari'anii isaan taaptaap godhaniif. Innaati abbaatee mas. Akkas obboleewwan kiyya, safarri keenya akkana fakkaatu nu. Safara keenya yoo nu dabbare lukumaan gadi baanee deemnaa, yookaan makiinallee yoo deemne riyaal 10, riyaal 5nis silaa, garuu riyaal 5nis jedhanii namaan deemanii riyaal 10.